Faallaa diinii taate ka yaadaaf hojiidhaan diin irraa fagaate, meeqa bu'aa dhabee maqaa islaamaa nyaate, ka badii hojjetu diin ofirra baate, ka ardiin abartuu baachuun itti ulfaate, badiinni hojjetuufis irra jiraate. Yaa jiruu duniyaa waan guddaa kam taate, hamma turte beeyta yeroo raftee kaate. Yaa nama diin baate hojjettu isyaana, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Dubbiin bakka kanaa, yaa akii jabaadhu, deemtullee teettullee rabbii kee sodaadhu, halkanii fi guyyaa keessattuuf yaadadhu, yakka kee araaraa Khaaliqa gaafadhu, maal hojjachaan jiraa jedhii of too'adhu, keyrii hojjadhuuti hamtuu irraa tawbadhu, rabbiif qulqullaa'ii haala kee tolfadhu, karoora jireenyaa qur'aana godhadhu, alaa fi mana kee diiniidhaan jarradhu. Asirraa jalqabaa bar dubbiin hubadhu, maatii kee diiniidhaan qabii guddifadhu, milkii har'aa borii ittiin barbaaddadhu, rabbiif herregadhu herrega olaanaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Dubbii tunaan deeme karaarra nama isa gama yaada kootiitti achisin deebisa, waan dubbachuu ka'eetti achisin jeesisa, waa'ee sooma irraa waasin dhageessisa. Keessummaa ulfaataa gahe yeroon isaa, nama isaa wal gahee yaa gammachuu isa, abbaa fedhe rabbiin geessetti deebisa, baga sin hin gahee jedhee sin eebbisa, gurra naaf ergisa, ayyuhal muslimiina, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Baga sinin gahee jedha sin hundaani, kunoo nurra dhufee ji'i ramadaani, alhamdulillaahi galata rahmaani, ji'a isa keessaa buufame qur'aanni, ka keessa ergamaan nabiyyal hudaani, ka keessa addaan bahee dharaa fi dhugaani, kunoo nurra fidee gooftichi guddaani, ji'a isa keessaa hidhamu shayxaanni, ka keessa cufamu yaa akii azaabni, ka keessa banamu jabaadhu jannanni, ji'a walasaa buufamu rahmanni, ka awsati isaa magfiraa rahmaani, ka akira isaa hataqamu namni, yeroo kan arrafuu ni jabaata gamni, hin daguu hirribni afaansaa qur'aanaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله galanni keetuma, ati nu milkeessi ilaahi ufuma, ji'a kayri isaa akka baatii kumaa, nama san argatu nu godhi hundumaa, situ nu badhaase karaa qajeellumaa, namnati jallifteen qajeelu yoomuma, yoo zaahir alaalan hundinuu soomumaa, ka soomeedha bulleen baraa kumaatama, kasaara maxaara irra hedduun namaa, ka guyyaa isaa guutuu fixu nama hamaan, falaysa lillaahi fi ayyadaa xacaamaa, beelaa dheebuu malee kasaaraa dhawomaa. Najjinaa yaa rahmaan hongoo jabduu sanaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa nama ajrii soomaa argachuu barbaaddu, wannati irraa soomtuu dhagahi waa heddu, dura qulqullaahii rabbiif nama jidduu, dhiifama gaafadhu nama zannii qabduun, yaa kan ahliif ollaa kan keetiin wallabdu, ka ija kan keetiin arguusaa dadhabdu, miidhuu sin dandeettu wamaa harkaan qabdu, kottuu as deebi'i wamaa sin fayyaddu, ka jiruu kee hundaa badima kassabdu, ka muslima gidduu nami imaana gaddu, rabbirraa si dhowwaa bardalagaa baddu, sirratti dallanaa dallansuusa jabdu, daftee uf hin dhaqqabdu, maa feeydaa salphinaa, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين، ولا تجعلنا من الخاسرين، واغفر لنا ولوالدينا. Gaaf tokko rasuulli minbarii korani, kutubaan gahee osoo qara'aa jirani, wahyiin itti dhufnaan jidduun jallisanii, amiin amiin jedhan harka ol fuudhanii, jecha kan al sadiirra deddeebi'anii, booda gama kutubaatti isaan deebinaani, gaafii dhi'eessanii sahaabonni isaanii, mallageessan jechuun yargama rahmaani, waan isaaniin galle irraa gaafatanii, ka dhagayan immoo itti hojjetanii, ummata gammachiifame jannataanii, ka jannata taheef wallaahi jazaanii, dhagay waan jedhaniin rasuula mubiina, wagfir lanaa waliwaalidiinaa. Jedhan nabiin Rabbii wantan jalliseefi sababbiin an kutbaa karaatti dhaabeefi Jibriiltu na dhufe yaa jara nareefi waa'een na godhamnaan anis caqaseefi dubbii Rabbii guddaa irraa dhagaheefi nama waa sadii Rabbiin abaareefi ka duraan kasaaraan saabiqattareefi amiin jedhi jennaan anilleen jedheefi itti haaqee baluu isuma fedheefi sifa isaanii hundaa mallattoon himeefi ummatatti geessi ajaja kenneefi waan ummanni duraan dhagaheen beyneefi irraa dubbateefi kaaliqni olaanaa waqfir lanaa wali waalidiinaa. Jechi kun jechuma Rabbiin irraa tahe hadiisul qudsiidha namni waa qara'e jecha Rabbii guddaa Jibriilis dhagahe wahyiin itti dhufe rasuularraan gahe jedhe Rabbiin guddaan guddate ol ta'e namni waa sadii waa dhugaa hongahe tokko nama maqaa nabii Rabbii dhahe osoo salawaatan jedhin dhiisee ka'e waa hongahe funyaan isaatiin lafa dhahe sanaaf amiin jedhee ergaan natti gahe itti haaqee baluuf gooftichi ol tahe isatu jallate daangaa achi bahee waan Rabbi irraa tahe khaaliqa olaanaa waqfir lanaa wali waalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. يا نما إرقاكو كان قيبته إني لما فهم ماليوتي فيدمته نما هذا فبا إسان قبته كجنة سين إسان كدمته كإسان أباران سان اتجلته ربي اللي نبا badinsaa sabate isa jecha Rabbii irraan tarkaanfate akkuma Khaaliqni Qur'aanan dubbate. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Dhagahiyaa namaa ergaa koo hubate shirkitaan Rabbii waan jaraa dubbate haqa isaanii beekaaf akkasuma rarfate isaantu waan guddaa jazaa dabarfate nu guddisuuf jecha waa meeqan mudate bu'aa ba'ii baay'ee isaaniitti fudhate yeroon takka isaaniif yoon boqannaa taate guyyaa aduun gubee halkan qorri nyaate qooda garaa garaa walirraa qooddate kun rizqii barbaaduuf jecha ta'aabbate hamma humna isaatiin hunduu tattaafate haga guddisutti yoom aara galfate qalbii dhukkubsataa yoon irraa fagaate ni jedhu yoo argan malla duraa taate mataa qaqqabanii qalbiin isaanii naate akka waan ruhiinsaa duniyaarraa kaate sababbiin jabaate fakkiin jaraa kanaa waqfir lanaa walii waalidiinaa. Yaa nama Rabbii fi rasuulatti amante haqqii haadhaaf abbaa hamma gayu agarte kaddamachuu qabda waan hundaa sabarte waan isaan si godhan hundumaarra tarte wallaahi osoo toltee duydatti illee baatte beeki jazaa isaanii hin dandeessuu kafalte wanti an si dhaamu tana bira hafte yaa nama dhageette itti fayyadamte waasiin jechuun oolan jecha isaanii ilaalte fuula ittiin guurin isaan dura teette isaan hin xiqqeessin jecha hamaa jette haqa isaanii tikse hammuma dandeettiin Rabbiitu si tiksaa yoo sarra'uuf keette garuu dubbii Rabbii kana laaftuu seete daliila godhatte wama ufii feeteen dildila jaarratte yoo har'arra ceete beeki yaa nama naa badii mataan seente qubtiin kee jahannamii boru atuu beeyte gabbiin kan keen oolu gaafa sirraa deemte qixaanni Khaaliqaa jabaadhaa dhageette dur ergaan si geette hadiisaa Qur'aanaa waqfir lanaa wali waalidiinaa. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الحمد لله ربي يا الله درس زلالم يا كان دين ساء نالا في سياتي يا دكان كوبه ارغانتي يتني غر سلاما كابف كيب بها ديهنا فجأو اكيا دكانان مرادكو غه دبنتي يتني سما قفتو هرسيف دبدني بوريت ملكاو نا ارغاف دغيا ارا. Qulqullaahu an kanan si kadhaa Rabbi Allaahu ati ergaa gaarii qalbiirra naa kaahu waan qalbiin dheebote ittiin deebu bahu dhageessa yaakii waan an sittaasahu yaada koosa duraatti yeroon deebi'u waa sadi dubbadhe lamarraa haasahuun tokkorraan utaalee yaanni koo faca'uun wallaahin dubbadhaa hin dhiisu hundaahu iznii khaaliqaatiin dhiise gadin taa'u waan inni fedhetu taha insha Allahu fedhii isaatiin hunduu isarraa haa ta'u kunoo asirraa ka'uu namatti deebinaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Yaa obboleessa koo dhagai qalbiidhaanii yaa nama qalbiinsaa guutame imaaniin ammattiin deebi'aa dhaamsa koo duraanii waan Rabbiin dubbate gooftichi guddaani ka jalaanuuf himan nabiyyal hudaanii waa lama dubbadhe inni sadaffaani nama sarra dhufee ji'i ramadaanii ka Rabbiin sammaariin sababa saasaniin hongoonsaa sabattee fi kulli zamaaniin isarratti taatee dallansuun rahmaani kanaaf jedhe jedhan nabiin Rabbi aamiin Jibriiltu na dhufee jedhinaan jennaanii dubbii kana laalaa gadi fageenyaanii yaa ummata islaamaa hundumti keessanii bora kan qaanyofne Rabbiin wal geessanii hunduu fuula rahmaan dhaquudha teessanii garuu dhageessanii jecha isaa qur'aanaa waqfir lanaa waliwaalidiinaa. Ji'a khayriin isaa waggaa hunda caalu itti nu deebisee shukriin ka jaliilu alhamdulillaahi isan dhibu maalu kan isaati shukriin eenyu isan dhaalu namni Rabbi bulee ni'imaasaa wallaalu rabbarraan nu gayuu waan hunda caalu kana beekuu qabna dursinee madaaluun warra waggaa dabree asfa deeme laaluun ka waggaa hanqate duniyaarra galuun deemsa karaa dheeraa fageenyatti maluun ni beeytan namni aakiraa deemeen galuu namni qabrii seene deebi'uun hin malu kanaaf waa shaagalu ayyuhal insaana waqfir lana waliwaalidiina. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا تجعلنا من الخاسرين واغفر لنا ولوالدينا. الله يا الله رب العالمين ولا